bakka jirtan maratti nagaan keenya kabajaaf jaalalaa sanaa dhaqqabu kabajamtoota daawwattoota TV Mo'a kun qophii keessummaa Mo'a torbanitti guyya tokko guyya dilbataa sa'a lama haga sadii galgala galgala isin bira dhaqqabudha. Isin daawwattootni keenyas biyya keessaaf biyya alaa taatanii karaa saatalaayitaa akkasuma immoo karaa yuutiyuubii, feesbuukii fi teelegiraamii keenya fuula miidiyaalee hawaasaa biroo nu hordoftan dubdeebii nu jajjabeessuuf gaarii ta'e nu laachaati kan jirtanii. Filattanii waan nu daawwattaniif ammoo galanni keenya guddaadha. Egaan qophiin keessummaa Mo'a daangaa hin qabu. Keessummoota muuxannoo garaagaraa, kennaa garaagaraa, dandeettii adda addaa qabaniiti isinii dhiyeessine. Jireenya isaaniirraa ammoo waa hedduu gumaattu. Akkasuma ammoo namoota rakkoon jireenyaa garaagaraa isaan mudatellee qabanneetiin dhiyaanna. Isinis sana hordofuudhaan deeggaruutiin, tumsootiin waan gaggaarii hedduu gootanii jirtu. Galanni keessanis guddaadha. Arras keessummaa addaa tokko qabadhee dhiyaadheetiin jira. Haga xumura qophii keenyaatti nu waliin akka taatan affeerraa koo kan kabajaati. Egaa baga nagaan dhuftee anaa dhufu siin jechuun jaalladha. Eenyu jedhamtaa? Eessatti dhalatteeti guddattee? Sirriitti mee daawwattoota wajjin wal bari. Ani barsiisaa Wangeelaa Fufaa Koorsaan jedhama. Kan ani itti dhaladhe godina Shawaa Lixaa aanaa Gindabaratidha. Kan amma kan hin jiraadhu immoo magaalaa Sabbataa keessan jiraataa jira. Tajaajila Wangeelaati. Yeroo kee guutuu laattee tajaajilta? Barsiisaa Wangeelaati yeroo koo guutuu laadhe waldaa tajaajilaa jira. Ammam taa erga tajaajiluu jalqabde yaadattaa? Amma ergan yeroo koo guutuu kennee tajaajiluu qabee gara waggaa 8tti. Isa dura waan ture nu yaadachiisi. Ijoollummaa kee kaasiiti bu'aa bahii jireenyaa dabarsitee mee nu yaadachiisi waan Gindabaratitti darbe? Ijoollummaadhuma kootii kaasee waldaadhuma keessatti hin guddadhee. Waldaa keessatti qaariidhaan nan tajaajilaa sagantaa dursuudhaan lallabuudhaanis akkasuma daaqonii keessallee garee kadhataatiin illee tajaajilaan ture. Adeemsa keessa immoo gara tamsaasa Wangeelaas dhufee mishiniiris hojjetaan ture bakka adda addaatti. Sanarra kan darbe immoo yeroo koo guutuu kennee waldaa kiristaanaa tajaajiluu ergan jalqabee waggaa 8ffaa keessa jira. Bu'aa bahii ijoollummaa yeroo jedhee waan mana barumsaas ture, waan naannoo waldaas ture, gama maatiinis waan jiru nuukaasi kaasirrii matti ballisi. Ani kan inni irraa dhaladhe maatiin koollee ijoollummaan faazariin beeku sirriitti hin beeku wanti hin beeku hin jiru. Ijoollummaan faazariin irraa boqotanii. Haadhi koo immoo yeroo erga faazariin boqotee booda isaanis gara biyya biraa deemanii akkoo koo na guddisee achii kaasee immoo Gindabaratitti kutaa tokko kaasee immoo kutaa 8tti achumatti hin baradhe. Ergan achii deeme immoo barnoota koo kallattii garaagaraatiin kan galgalaan maal jechaa turan jireenya koo asumaan gahe. Malee biyya sana keessatti jireenya ijoollummaa keessatti baay'ee maatiin na gargaaree kan na barsiise maal hin jiru. Akkoon koos amma muraasa amma kutaa 4 gahu qofa. Kan isheen na barsiifte sanaan booda isaanis gara dullumaatti dhufanii iji isaanii jaamee gara mucaa isaanii dhaqanii mucaa isaaniitu isaan xoore. Sanaan boodaan dhufumaaf jireenya koo bu'aa bahii keessaa gaafii galgala barataa ganama immoo qotaa akkasitti gizee shiiftii barnoota kootii gaafa ganama ta'u galgala nan qotaa gaafa galgala ta'u immoo ganama nan qotaa akkasitti jireenya koo gaggeessaa dhufe. Dhumarra immoo ergan gara biyya kunitti dhaladhe irraa argan bahe booda immoo. Biyya Oromiyaa keessatti tamsaasuma Wangeelaa hojii dhuunfas hojii humnaa waan akka Gimbanyaas nan hojjedha, Anaasas nan hojjedha. Sanuma sanaan of gargaaraa mishiniirii tamsaasa mishiniirii Wangeelaa kanas hojjetaatu mootummaan jedhu dhumarra 2004 gara Walloo Kamiseen deeme. Achittis mootummaan hojii humnaa hojjedhu Gimbanyaas bulukkeetti waan adda addaa kan mootummaan hojjedhu dhumarra immoo gara Wangeelaa kanaa dhufe Wangeela tajaajiluu jalqabe. Ergasii booddee ammaatti Wangeelaan tajaajilaa jirachuu godha. Turtii Walloo Kamisee yaadatta akkam ture tamsaasi Wangeelaa murteessitee gara sanatti akkamitti galte? Walloo xiqqoo jireenya isaan ulfaata harki caalan 95% musliima. Wangeela baay'ee hin fudhatanii akkasittis baatee Yesuus gooftadha akkatti namaan jettu hin qabdu tooftadhaan kanatti Wangeela lallabdu mana namaa keessallee baay'inaan gaafate jechuu. Abbaan mana sitti kireesse sun si shakka. Keessumaa gara baadiyyaa magaalaan illee immoo tokko fooyyee qaba. Gara baadiyyaa gaafa deemtu baadiyyaa keessatti baay'ee ulfaatadha. Surree illee gaafa uffattu si shakku yoo shirrixii ta'e irraan kanafe si shakku. Garuu baadiyyaa keessaan baay'ees hin deemne magaaluma keessa kallattii adda addaatiin
bifadam baskabaritin gabake soji umna wajjechudan aba amala namojini wolettifudan amanti sana kata sana ni kan tamsasa turre malekachit bifabane yesus gofta dayona manjenne jarri sirje sudan do ante efi akasanati bifabani yesus gofta dana man jarri simmo yo amanan waldan ufan من متوده تججبي شي تمال ولدا دفوندان دان ولقيقو ولجيس جرفرا ولجيس وانديفي حركي قالن ساني مسلمات سنه جيزت تنكم لما فافريكا سيما كما لما فسغلي ولندور اوكوت شاني فچو اجنتوري كما لما فسغل الركاسيم سبتن جرادا سبتا ولدا مال جدمو دام ميرو غوتو لاتي كنت جاجلارتو سوتشي نچ جرول لي مال فكاتا غما فوران وانت جرو سبتا ولدا ايلون فينوا كايو الدنيا لسالا كو سلاما فارنجرا كما لما في كدتو كورا كاسي اما ماتت لكو سلاما فارنت يا جلاجر كما لما في سغلي في كما لما في كدان غرو لكو سنت كورنت يا جلاتوري لبوارا برسي شدان دو كبوت ما برسي شدان سغنتا ددا كي ست كوري درك كو تا كي ست جتان دوري كما لما في كدتو كو جسد تفارا كاسي غرو لكوف سلام فارتين تياجلو جلقبي دمي ولي چارت چارولبي تياجلو جلقبي اما اچرت ميسيسز بايتين انو تجرانو تيكو اولفاتا اكاتا جرينيا فورتين باي اولفاتا اولفاتو زواقو چالن اولفاتو سلاتي واقيو نو غرغاري اما ولدان اللي لففيتتي غرا صدركا گودنا رجرتي ولدان اللي اما متوكو سوچوني را ميسيسكي نس غرا ديبا وان دي رگين يرا نانو سنرت سوانجيلي دوران يللا بموتريو امرغا واقيونو غرغاري ولدان من منو دونفتي جلك بكا سغنتا من دراتي جلك مالي كولدات جلك مني كومالا مافكود افرجا شانفا غافد ديمي لما راكاستي ولدان اوف دنديسيا تباتاتي لكوف سلام جدانتي وامامتم نمت تولا غاو جيغاري وجتا جرتا كيسما مو تجاج لاي روكي كنيتي hojii irrattista iyyeeffattee waan ati hojjetaa turtee kaastu kun nama kamiifuu waan fakkeenya ta'uudha. Egaa wanti guddaanii anaafsiin walitti nu fide waan tokkodha. Keessummaa koo godhee si qabbee akka dhiyaadduu fi tariitii ati miila kee hedduu si dhukkuba. Guyyaan jalqaba suuraa san argee an rifadheera ofii kootii waan nama naayisudha. Garuu sana hundumaa dandamattee immoo hojii wangeelaa kana hojjetaati jirta. dhibeen kun dhibee ijoollummaadhaan dhufedhamoo akkamitti dha kan inni si mudate? Yeroo jalqabaaf kubbaa taphadha mana barumsaa keessatti xiqqoo naannoo nan itti dhaladhee guddadhee bishaan baay'ata. Yeroo roobni roobu lafti isaa jiidhiinsa baay'ata. Yeroo sana keessa otoo kubbaa taphannu bishaan nutti faffaca'ee nu hoosqise nama hundaa nabichaa otoo hin taane nama hunda hoosqise jennaan. Dhiqanneetuma nu dhiisee sanaan booda garuu ankoo diimateetuma taa'azim jedhee hin ta'us maalis hin jedhu bakkuma sanatti diimateetuma taa'ee turtii booddee akka finniisaa ta'ee ba'e. Akka finniisaa ta'ee inni beeku hin dabalus hin irraatus hin jedheetuma taa'a. Anuu yeroo hundumaa na dhukkub waan ta'eef yeroo hundumaa waggoon miila koo dhiqadhu bichaan argaa otuma jedhu dabalaatuma dhufe. Surree keessaas hin mul'atu nas hin dhukkubu deemsa nan dhowwu anis chillaadhuman jedhee. Naannoo bara 1997 irraa kaasee garuu xiqqoo miirri dhukkubbiinatti dhagahame ganna yeroo gannaa cabbiin roobeennaan cabbii keessa otoo hin deemu na qoroxxomee na nyaate halkan na dhukkube garmalee jechuudha mana yaalaa deeme mana yaalaa biyya koorraa gara Paawuloositti naaf irraa riifiriin Paawulos dhufee gaafa laalchisu yeroo sana maallaqa akka hin qabu. Alaqa xiqqoo kan hin qabadhee ba'een harkaa dhumee namoonni firri koo sammuu tokko na gargaaranii dhumarra isa deddeebi'ee otuma yaalamu dhumarra waan biraa natti kaasuu jalqaban manni yaala namatti ni mannee zimwan jedhee dhiisee galee mana yaalas dhiisee galee kana keessa hin dhiiga karaa nanarra deemu hin beekamu namni hundumtuu beekaa hiriyoonni koo baay'eenis beeku. Tuma deemtuu dhiiga. Inni ga'e keessumaa naannoo natti dhaladhee guddadhee gara gammoojjiitti galu ganna. Horee guddaaf hoggaan deemu hunkumtaa kaawwadhe malee surree gadi dheeraa hun kaawwadhe na riga na dhiisika waan ta'eef na sodaadha. Yoo waan ta'e na rukutes hin dhiiga. Dhiigoo jalqabe immoo dafee hin dhaabbatu nanidha. Hoggaa peestaalaan hoggaa waan ta'e nidha. Osuma akkana jedhu dhumarra bakka namoonnis waldaan hin naa kadhataatuma namoonni naa kadhataa keessaayyuu waan inni hin raanfanne raamma'ee hin beeka. Raammoon keessaa gadi cobee yaadatu wasiilli koo paasterii wasiilatti kan naa oolu paasterii waldaati. Yeroo sana hin beeku isaan sirriitti maatiin isaas innis hin beeku
waan hin godhu dhabe ganama ganama ka'een beenzilatti naqa akka raamuun sun na nyaata halkan halkan na nyaata miila koo oli dheetan akkanatti bulchaa mukaa bakkina ni rafe hin beekamu dhiigni halkan dhiigaa bula raamuun nyaachaa bula sanarraa kan darbi namni hundumtuu gareen kadhataa waldaa keessa jiru baay'ee boo'anii waaqayyoon naa kadhatanii dhumarra raamuun sun narraa kassamee madaansaa xiqqoo naa qoruu qabe. Ganaa qoree booddeen achumarraa nan biyyarraa deeme naannoo bara 1999 na fakkaata naannoo kana biyyarraa gaafan deeme boodammoo deeme ergasii booddee madaansaa sunis qoratuma dhufee garuu dhiinni isaa hin hir'anne. Sanaan booda 2002 irraa kaasee dhiinni isaa dabaluu qabe. Hinuma dabala. Dhumarra shakkaan dhufee 2007 gaafan galagaayilaatti galuu kaasee immoo ittuma caalaa dhufe dhiinni isaa. Caalaa dhufe baay'ee na sodaachisaa dhufe yeroo tokko tokko na qabuu qabe jalatti. Na qaba yeroo tokko tokko akka hin tarkaanfanne na qabuu qabe. Maalinni jedheen shakkiitti galee 2009 gargar gara sabbataa kana dhufee booddee. Amma kana waggaa 18 ol ittumaan dhiphatta jechuudha. Ittumaan deemaa namatti nimu. Adukkubalee namatti nimu. Mul'atu immoo. Mul'atu. Mul'ata surree keessa mul'achuu qabeera. Namoonni yeroo arganii maal luka keessatti baattaa maalinni kan luka keessaadhaan na gaafatu inni muslimoonni jedha jim jedheetu mana manaa mana dheen jim jedheetu qalal godheetu wan bira darba. Namoota wal beenu yoo ta'u moggaasa maanni kun hoggaanaan jedhan boombee dhadheetu wan bira darba itti qooseetuma malee namni baay'een narratti hin beeku. Sababa sanarraa kan ka'e surree dhidhiphaan uffadhu surree babal'aan uffadha. Keessumaa gaafii na gaafatu yeroo hunda maaliif surree babal'aa uffattaa gaafadhaan lakki yaadumaan natti waan toluuf firii na godhadheetu mana dheetuma jim jedha. Kan beeku haadha manaa qobichaadha. Namatti na agarsiisu dhumarra deemee namni hundumtuu gaaffii dhedheeressee yennaan keessumaa gaafa waldaan kiristaanaa. Gara barsiisaa wangeelatti beekamtii naa kennitu mucaan tajaajilaan tokko akkas naan jedhe surree kee keessa waatu jira maalin fooxaa wayiiti moo maalin jedhee na gaafate madarake irratti lakki na dhukku waan jedhe oo jedheetuma naheenni zim jedhe namni baay'een hin beekan waan ta'e naheetuma zim jedhe sanaan booda namni hundumtuu amma argaa deemu naasutti dhufe amma nahaa dhufe yaalame minaamina naan jedhanii 2012 yaalamuuf akkuma murteessan koovidiin galee. Koovidii sana achumarraa nan dhiisee haati manaan koosi deessee jirti 2013 akkuma ta'u ta'ee yaalii jalqabee gaafa yaalii jalqabu maallaqni nan ijaa waldaan naa kaffaltu waan xiqqaadha kan na yaalchisu miti haati manaan koojii hin qabdu hojii dhaabdetti mucaan qaba jireenya sanarraa kan ka'e amma namootan gargaarsa gaafachuu qabe waldaan isa amma tokko na gargaartee namoonni dhuunfan naga gargaaranii. Namootumti firoonni ishees jijjiru naga gargaaraniitu yaalii jalqabe. Yaalii ergan jalqabee booddee numan deemaa dhumarra gara zoobdita hospitaalitti rifeer na godhanii dhufee isaanis oliif gadi naga galagalchaniituma oliif gadi na ergu kaama alatti si ergu achi keessaa diidatti dhaqii dhuunfatti ilaalameedhu numa yaalamaa numa maramaramaa namma yeroo gabaabatti naa dhuma dhee yaalaa ture. Dhumarra hospitaalli zoobditu immoo. Lafee kee wajjin wal qabachuu danda'a jedhanii shakkanii gara xuqur anbassaatti ispeeshaalistii lafeetti na barreessan. Achimmoo dhaqee bi'aansachi deddeebii naannoo ji'a jaha waliin deddeebi'e. Ispeeshaalistii lafee sanatti har'a siidii hojjechiise jedhu siidiyoon hojjechiise kunniin dubbifamne dhaqee hojjechiise jedhu sana godhu olumaaf gadi na naannessanii dhumarra sireen hin jiru operaasoon sii goonaa sireen hin jiru naan jedhan. Warri kan lafee immoo deebi'anii ispeeshaalistii iddaatti na barreessan. Tishuu keerra jira waan ta'eef hiddarra waan jiruu fi isaan laalchisee jedhan warra kan iddaa bira immoo dhaqee isaan immoo ganaa torbee lamatti beellama na qaban gaafa torbee lamaa gaafan naqu immoo hidda keerra kan jiru sirruma hidda keerra jira nu bira garuu sireen hin jiru sila ta'ee fi achumatti deebi'ii warra lafee biratti deebi'ii ta'u gaafa siree argatanii isaan operaasoon godhan nu waamanii nuti dhufee gargaaraadha isheen walii gallee gaafan achi deebi'u immoo sireen hin jiru immoo nu biradha. Dhumarraa gara dhumaa gahanii gara ji'a 11ffaa keessa gaafa gahan ji'a 11ffaa keessatti 2014 jechaadha. Ji'a 11ffaa keessa doktorri na yaalaa jiru dhukkuba koo beellamaan hin deddeebi'a waan ta'eef torbee lamaan hin deddeebi'a. Kana keessatti maallaquma ba'a. Hamma kan utuma hin deddeebi'u gaafa miirri lammaffaa yeroo tuttuqan yeroo miira dhukkubbii sanatti dabalaatuma deema dhiiga keessaa fuudhuu gaafii foon irraa muruu. Maashinoonni amma narra turan amma keessumaa waan inni hin daganne gaafa tokko maashinii sa'aatii narra turuu ol narra ture wallaaleera.
namni na qofa mana baran jiru qofuma koon jira bilbila cufeen seene warri qe'ee haadha manaan koo bilbila bilbiltee dhabdee namoota toliif gadi bilbiltee mataa na dhukkubadhee mucaa obboleessa isheetti himeen ture dhumarra isaanii nahanii namni hundumtuu girjiriyaa na wallaaleen ture dhumarra siistariin achi keessaa hojjettu bishaan mataatti na nannaqxee taragaagaanaan jettee dhumarra erga nachii ba'ee booda baasii qabadhee dhingata mucaa waldaa koo argadhee inni na fuudhee gale. Gaafa mana ga'uu garmalee waan na dhukkubaa turee fi hin dhiigee garmalee. Waan inni daganne gaafa sana galgala mucaan na fuudhee galee hin boo'ee obsuu dadhabee gaafa na argu. Amma gaafa na haasa'u kana amma namatti akka haasaa kana miti dhukkubbisaa amma akka nama haasaa jiru kana miti namni kaala amma ana kan na dhukkubu ani miira isaan beeka. Namni garuu gaafa ijaan argu waan ijaan argu laala bifa koolaa amma. Magaalaa mana keessatti tajaajilu keessatti namoonni hoggaan arganii dhuguma isa dhukkuba moo sobdeeti minaaman ammanaan jedhan ga'eera. Sababiin isaa maaliif hin ciisu yoo hin ciise waan mana koo ittiin bulchuun qabu. Dirqama waldaa deddeebuu na gaafata. Tajaajiluu na gaafata. Waldaanis yoo tajaajila koo agarte malee hojii itti na fufsiisuu hin dandeessu. Kanarraa kan ka'e otoon akkana jechaa jiru dhumarra kaa birriin ani qabu hundumtuun harkaa dhume miila keessarraa kunnaa naan jedhan. Warri xuquraan basaachaa doktorichi miila keessarraa kunnaa tishuurraa waan jiruuf kun deemee somba kee qabate lubbuu kee balleessaa lubbuu kee oolchuudhaan miila keessarraa kutuu qabna dhaneennaan gaaffiin gaafadhe tokko lafee koo wajjii wal qabatee hin jiru hiddarra jirattanii sababiin lukti koo citu sababni isaa maalinni dheen gaafadheennaan hidda keerra waan jiruuf somba kee qabate sijjeessa booddee dhukkuba narviisitti fidaminaa minannaan lakkanisa sanan barbaadu iitoo isaa kanarraa naa kaasuu dandeessuunnaan isaan waan biraanatti kaasan. Ammas waamu luka guddoonatti kaasaniinnaan sanaan hin fedhuudhee hindidee ba'ee gaafa beellama kudha maffaas hoggaan naquu yaada isaan hin jijjiirre booda hin dandeessa yoo ta'e dhuunfatti naa barreessan naan dhuunfatti ishiin barreessinu naan jedhanii anachumarraanan immoo waan hin godhu dhabeen immoo gara dhuunfatti immoo deebi'e. Hospitaala Beeta Zaataa immoo dhaqee gaafadheennaan luka keessarraa hin kuchisiisu kunis irraa hin citaa iddoon kun sirraa hin ka'a gogaan biraa irratti erbama malee luka kee waan sirraa kuchisiisu waan lafee kee wajjin waliin arganneef rakkoo hin qabu naan jedhan isaan immoo. Gara sanatti gaafa yaalitti deebu maallaqni isaan na gaafatan immoo humna kootii ol ta'e. Meeqas gaafatan? Isaan amma operaasoonii qofaaf isa algaa isa maalii isa maalii malee operaasoonii qofa wantitti irraa kaasuuf qofa 75,000 na gaafatan. Amma laal sireen immoo jira qorichi immoo jira namni achitti na yaalu kun tiraanspoortii hin deddeebi'a. Qoricha adda addaa kan ittiin bitamu waan dhuunfaa immoo guyyaa guyyaadhaan dabala mirmaraan man kaffaluu nan beeka waan ta'eefani. Sanarraa kan ka'e amma 75,000 miti 17,000 bakka fiduu qabu. Ji'aan kan hin argatu yoo 17,000 miti. Sanarraa kan ka'e waldoota garaagaraattiin xalayaa barreeffachuu qabe gargaarsaaf. Xalayaa waldaannaa barreessite waldoota 38 ittiin barreesse. Chaappaatti goosifadhee lukicha suura kaasee kalar koppii godheen xalayaa isa gubbaa oolchan isa sana jala oolchan akka namoonni amananiif jedhee waldoota irra hiree waldoota kana keessaa waldaan deebiinaa kennite waldaa lamaficha. 37 keessa. 38 keessa waldaa lamichaa deebiinaa kenna. Dhumarra waldoota kana dhaqee gaafadheera. Bakka mari'annee irra finneera naan jedhu dhumarra bilbila humnarraa kaasuu didanii dhumarra gaafa waldaa dhaquu hin humna jalaa qabu dide. Nan dhiisee abdii kutadheen bakka kanaan booda amma lubbuu koon jirutti nan tajaajila koon naafu. Yoo waaqayyo immoo kanaan duuta naan jedhee du'uun koon oolu birriin oolu fes du'a nan oolchu waan ta'eef nan dhiise dheen murteessee. Dhumarra yaaduma obboleettii amma kallattii ittiin gara mo'aa dhufe kana dhumarra yaaduman ishiidhaa kaasee akkas turee akka tasaa wal barreessi otoo asii gara biyya alaan deemee wal barree akkuma tasaatti nama wajjin illee teenyee icciitii guddaa wanta asoon hin jiru. Ishiin kan dhalatte Wallagga Lixaadhaan asii Shawaadha. Wangeelma keessatti wal barree akka tasaa onlaayinii otoo haasofnu akkas baree akkas na dhukkubaa irraa dheen suura isaa kaasee ergeef. Dhumarra gaafa nani kaasee erguufi. An dhiiseera amma abdii kutadheera yaalii kanaan booda itti fufuu hin danda'u humna kootii ol ta'eera jedhee keessumaa yoo guyyaan itti abdii kutee ofirra gattaa'ee bo'ee jira sababiinsa. Isa kaaniif otoo hin taane anis otoo abbaan koo na barsiisee nan guddisee abbaan koo ijoollummaatti narraa du'e dhalan qabuuf hin yaadde yeroo sana taa'e. Har'a shiin hojiin qabdu ani yoon du'e hanarra waldaana naan wabii hin taane dhala kofa immoo wabii taate kan jedhu yaaddoon natti dhufe. Nama waan hin ta'eef tajaajilaas ta'u nama waan hin ta'eef nan cinqame baay'ee na yaaddessee humna ol na yaaddessee na cinqee sammuu kootii ol na ta'e baqqaa cinqamaa gaafan turuu meestii namoota sii gaafadha jettee ishiin karaa ishiin immoo carraan kun gaafa dhufu immoo xiqqoo abdii natti tole
tarii karaa kanaan immoo namni na gargaaruu hin danda'a laata yoo karaa kanaan immoo falli argame jedheen immoo mana yaalaa dhaqee gaafadheennaan yoo amma kalaal yeroon itti beellama kana yeroon itti birrii kana na gaafatanii fi yeroon irraa immoo garaagarummaa dhufe achumaan dooktorri inni na yaalaa jiru kiristaana akkas akkasii akkas akkasii kanaaf iyyuu maaliin godhaa dhee gaafadheennaan anamma gaafa duraas kan naa qannasiise isa tajaajilaadhaan jennaan 1985 gadi siin hojjetan garuu siin sossobaa naa sossobee 2010 irraa kan naa buusise isa anamma siin sossobuu hin danda'u naan jedhe. Yeroon dabaleera qaleensa gabaa waan beektudha hojjettoota mindaan kaffalamu ol ka'eera waan ta'eefi isa kanaan si hojjechuu dhiisuu danda'u anamma kanin si gochuu danda'u isa kana yoon si dabarse yeroo sanatti kanannan si gaafadhe amma garuu si gaafachuu hin danda'u naan jedhe. Bakka ammas deebi'ee abdii na kute yeroo sana kan na gaafatan kana har'a immoo ani kana fiduu hin dandeenye yeroon isaa immoo irra darbeera ammas nan danda'a nan deema kan jedhu karaan koo naraafamaa ta'e namoonni immoo amma tokko jabaadhu sii kadhannaa minaamina naan jedhe namni amma gaafa afaan hin dhufu gaafa mana argu hidhiinaa tuutee sii kadhannaa jabaadhu naan jedhe malee namni tiraanspoortii na kaffalu hin jiru ani mindaanuman ji'aan argadhu irraa kaffaladheen maal jedheen tiraanspoortii kana deddeebi'aa jira. Kanaaf amma yoo fedha waaqayyoo ta'ee jaalala waaqayyoo ta'ee karaa kana tarii namni na gargaaree dhukkuba kanarraa na oolchee boruu wal ergaa na keessa jirus ergaa waaqayyoo na keessa kaayes dhaloota biraan ka'ee wangeela mootummaa koos lallabee dhala koos guddifachuu nan danda'a kan jedhurraa ka'een gara kana dhufe jechuu koodha. Seenaa ajaa'ibaadha. Tariiti warri ogeessonni fayyaa. Kan jalqaba gara mootummaan jiran ati ilaalamte incitaa dhabni kan jiran cituu qabaadhaan walii diddanii saba gadiddee garuu warri lammataa immoo yoo irraa ba'e dhiitoon isaa irraa ba'e gogaa biraa uwwifamee bakkatti deebi'uu danda'aadha. Isa akkamiin ilaalte tarii dabalata ogeessota biraa waan gaafatte qabdaa. Anamma riizaaltii isaa mobaayilii koorraa waan hin qabuu fi doktoroota adda addaatii kan doktorri tokko jira gara ayiraa. Nan ergaaf yeroo hundumaa waan naa dhufu akkas jedhee nan ergaaf doktoriin tokkos jira isas nan gaafadha. Bareedadha garuu wanta ati gochuu qabdu gaafa sirraa muranii waan kana sirraa kaasan osoo hin erbin duraa irra deddeebiin mirmara akkasii godhan doktoroota gaafadhu naan jedhan isaan otoo wanticha deebisanii nodhin duraa deebiiniillee akka mirmaraa asii godhaniidha. Amma jarri dhiiga bakka adda addaatii fudhataniiti kan cheekaappii naa godhanii. Ammas irra deebi'anii gaafa isa kanarraa muran itoo kanarraa muranii daayireektii karaattuma kanaan ba'a jedhanii dafanii uwwisoo otoo hin taane bakka biraa shakkuu qabu waan ta'eef dingata karaa biraattiinis ba'uu danda'a waan ta'eef amalli kaanserii sana qaba. Tishuura waan jiruuf karaa inni boon beektu waan ta'eef isa kana otoo hin taane immoo isa lammaffaa dhufutu si miidhuu danda'a. Kanaaf namoonni otoo gaafa waan kana sirraa muran daayireektuu gallattumaan erbuun otoo hin taane irra deebi'anii bakka biraa akka dhiiga kee fuudhanii si maran godhii. Naan jedhaniin nan danda'u birrii jennaan akka taatellee ta'e kararra illee deemi karadhu otoo sana yaalchise malee haruma sirraa muranii irra akkasiin erbinee isa kana bichaa akeekkadhu malee rakkoon qabuudhanii namoonni kaan kaanis doktoroonni warri namoonni bilbila isaanii naa kennan doktoroota garaagaraa beekan ijoolleen bilbila isaanii naa kennan haasofsiisan ture teelegiraamidhaan nan ergaa fi imoodhaanis nan ergaa fi ni mangaggaafadhan ture amma sanaaf amma tokko infoormeeshinii nani qabu isa kana. Kan warra cituu qaba jedhanii. Warra cituu qabaa isaani gaafadheera isaas amma doktora isa tokkoon isaan amma kan cituu qaba siin jedhanii fi gara biraatti akka hin facaane fi garuu cituu qaba gaafa siin jedhan gara biraatti akka hin facaane amma mirgitanyaa ta'anii jedhan ana amma akka mirgitanyaa ta'anii beekuu kutuu qabna jechuu isaanii malee hin jedhin keessumaa immoo doktorri inni kan iddaa doktor daawud jedhama xiqur anbassaanuma keessachaa kan iddaa sun akkas naan jedhe akkas naan jedhanii akkam godha doktor jennaani amma lafee kee wajju wal qabatee jiru hidda keerra jira. Tarii amma ani akka ogummaa kootti na haasa'a malee akka ogummaa isaaniitti haasa'u hin danda'u. Isaan waan irra dhaabbatanii jedhu beeku isaan wajjin wanti isaaniin kana godhe wanti isin jedhu hin jiru. Garuu dhukkubichi hidda keerra jira waan ta'eef lafee keerra hin jiru. Lafee keerratti wanta agarsiisu hin jiru. Siidii koo hunda isaanii bira yoo koppii ta'ee jira. Siidii sadii wayiiti ani tokko bichaan na bira jira lamaan isaanuma biratti hafee ragaan akka jirutti isaanuma bira jira. Ani siidii irraa akka laaletti lafee kee bira hin jiru hiddumarra jira. Wanti hiddarra jiru kun immoo. Hidda kana tarii shakkiin isaanii gara biraatti narviitti darba yoo jedhan bakka itti faca'e sana barbaadanii rukutuu carariidhaan rukutuu hin danda'ama yookaan immoo qoricha sii kennuun hin danda'ama naan jedheen immoo. Amma kanaafiyyuu anamma gara luka akka hin cinneetti kan na oofiyyuu tarkaanfii kan fudhachiisayyuu isa kana. Erga lafee koo hin qabannee maaliif lubni koo citaa hiddarra erga ta'ee
kuni yaada biraadha indide ama isaan kun immoo luga keewwan si kuchiisuun qabu kuni irraa hin ka'a isa kana erga irraa kaafne booda garuu bakka kanaa gogaa biraatti nu buufneedhani keever kan ta'u gogaa biraan innaan erga akkas ta'een bareeda isa kanan filadhan jedheeni garuu ka amma rakkinni isa kanatti yaalamu hanqina maallaqaati. Maaliif hin kaasee badaa dhimma keenya wajjin kan kee wajjin waan wal qabatu qofaaf osoo hin taane akkuma jette ogeessotadha isaan itti barataniiru itti leenji'aniiru waggaa dheeraasitti hojjetaniiru nu caalanii beeku sanas ta'e garuu kana maal hubatta namootni dhibamanii dhibee isaanii sanaaf fala argachuuf jecha gara mana yaalaa deemu yeroo gara mana yaalaa deeman lakkoofsi namoota dhibamanii dhaqanii heddummachuu danda'u ogeessi immoo muraasachuu danda'a hin dadhabaa nuffuunis nama waan ta'eef nuffuun jiraachuu danda'a yeroo sanatti ariifatanii waa murteessu sun immoo kisaaraa hin jirre keessatti nama gataa sanatti innoo natti dhaga'ameedha. Akkaata kanaan ogeessota garaagaraa biratti namoonni osoo ooluu qabanu hin oollellee jiraachuu danda'u waan ta'eef akka qeeqaatti osoo hin taane hubannaadhaan ogeessotni fayyaa keenyas namoota oolchuu qaban oolchuu namoota deebisanii ilaaluu qaban deebisanii ilaaluu obsaatiin yoo godhan malee baay'ee ulfaataa jechuudha. Maaliif ati Tukur Anbassaa bakka tokko dhattee ilaalamte buufatni bakki ogeessonni fayyaatti tajaajila kana laatan. Guutummaa biyyatti guutummaa ardii guutummaa addunyaa irratti kan inni jiru keessumaa afaan kana kan dhaga'an yoo xiqqaate ogummaa isaanii sanaan gatii baasanii amma hojjetanittillee lubbuu baraaruu danda'u turre jiraata malee ariitiin waa murteessuun sun amma akkuma inni sun jaleetoo jalqaba sana miilli kee kun cite ta'ee yaadee gaabbiisa har'ammoo yeroo geessi biraa akkasiin jedhu kanaaf egaa maalumaafiyyuu baga guyyaa sanarra darbite akkatis jettee kara kanammoo. Waaqayyo namoota sii kaasee fala argachuu danda'a kan kee kun isa jedhu kaasuu barbaadeetanii egaa amma maatiin kee ati warraan kee ijoolleen kee ati waanuma waldaa kiristiyaanaa irraa argattu mindaffamtee jiraattuunidha kanatti jiraattu jechuudha. Maal jettee ati warraan kee gaa dhibee kee kana gaafa miirritti dhaga'amu mana keessa wajjin ooltu wajjin jiraattu waan ta'eef mucaan kee. Amma ana caalayyuu. Ani amma dhukkubichaanarra jira waan ta'eef nama barbaade waan dhukkubee hin dubbadhu manatti ishiitti hin dubbadhu sababiinsaa na caala ishiitu cinqaba. Kanaaf nama yeroo tokko tokko gaafanani akka tasaa cinqamee ciisuutti hin dubbadhu waan ta'eef cinqamee gaafan ciisu yoosi dhukkubee mana yaalaa deemin naan jette anamma mana yaalaa gaafa dhattu isa fagoo otoo hin taane kaleessa amma humna ol dhukkubaa ture. Erga akkana dhufu erga dhagahee booda na dhukkuba. Keexannin makaraa kan akka hin gargaaramneef immoo maaliif kan jedhu gaafii koo ture dhaannaan onni kooti garmalee ollatti ta'ee na qufaasii akka tokko na godhe tarii qorraa laata dhee uffata si daddarrabadhee na humna ollatti ta'e ishiitti nimni ammoo ishiitti na dhukkuboon jedheen ishiin ammoo manaasuudhaan duuti an dursee otoo na dhukkubsataan jiru dursee kan du'u ishiidha innaati waan ta'eef ittiin dubbanne yaada fuula dhoowwadheetu masin jedhee biraa ba'e nyaata nu dhiyeessite nyaata nyaachuu dadhabnaan an ba'e biraa. Sababiin ati nyaata dhiiftee baatu gumaaletti na arrabsaa turte. Ani yoo na dhukkuba akkana na godhoon jedheen hin cinqamtee ammuma bilbiluutti kaatti. Sanaafin ani ziuma dheen dhaqee mana yaalaa dhaqee dhiiga koo ilaalchise tarii dhiigni kee ol keessa akkasii godhaadhaan. Dhiiga koo dhaqee ilaalchise immoo dhiigni koo gadi bu'aadha malee ol kaa'aa miti. Dhiiga koo ilaalchise argan suunni kootu sirrii miti minaamina jedheen innaan dhukkuba biraa hoo qabaatte minaaminaa naan jedhee doktoricha. Dhukkubni biraallee jira garuu hospitaala deddeebi'an jiraan jedheen. Jowarraan bakka tarii sanaan wal qabachuu danda'a minaaminaan jedhama. Sa'aatii dheeraa gaafan dhaabbadde wangeela barsiisu mataasaa yeroo furri koo oon bishaan dhuguu baadhe furri koo wallaccita. Ganama ganama amma duukaa buutummaa hoggaan barsiisu taa'een barsiisa dhaabbadde sa'aatii dheeraa waan dhaabbadde kana na dhukkuba na hadooda. Dandeenye sa'aatii dheeraan dhaabbadhu gadi na guddaa waan ta'eef taa'een barsiisa. Gaafa sanbataa dingata gaafa lallaba kootii hoggaan dhaabbadde saba barsiisu sosocho'ee oon barsiise malee argansuun koo wallaanqata. Namatti waldaatti sinimu namatti sinimu ammoo himadhee argeera waan ta'eef namatti himadhee akkas akkas na godha oona ni jedhu namni hidhuma naa tuuta malee mee kanaan kana godhadhu naan hin jedhu namni kana naan jedhu nama muraasaani waa keessa wanti nama maatitti borullee tajaajiltoota jiran warra afaan kana dhagaaniif illee kan hin dhaamu abdii waldaarra godhachuun waanuma bareedaamti ani. Dhaamsa guddaan qaba tajaajiltoota warra yeroo guutuu kennanii tajaajilaniif maaliif yeroo baay'ee waamichatti itti waammamte wangeela mootummaa qalallabuudha
سمن ذيل تقولوا شنو بتو سنة ركندر بمو والدان كريستانا فوق يقولي جاروه بتي ماله ذيل تو تجيب بكن قبتو وام باين أرجع ثريا نواك أيوة أسكيس تتو أنا برشي شو في لاته ده دمان أبصير إيش ماله أرجع رولدا والدو تو غور غدو منا ما تاساني كمان كان كراين كفل له بري كوماشان كوما جانا غرغارو جد إيه خانة يادي بري بيشان غرغارو جد نغرغارو جد إيه يادي خانة بق والدو نقول نغرغار تايل توني ساني كان نبي كان تايل هذا وكم كم بي كان أبي هذا بيت كريستاني كيسا كوجينين جرو تلايا كو أرغني دبيساني أكوبا كو كامان كان أرغنا كان أكوبا كم بي كاني يدي تو تاني نبرد سنة راك إيه كان نجد أتاين يا وكيون جد وأن برامتي وأكيونا غرغاري وتون أكوبا كان كيسا بي أنت جايل تو تتو بيو لتك بي أنت كوبر سيزم بربا دان جد يرون دو متاي مالفي خرايت تيم بيزنسي متاساني أمتاني وف غرغاران انجرو تانن يجولين ساني قودة تفتي سنة راهن كأني ولدان أنا كان نجد نالكوباجرا سببي نالكوباجرو في يرو تو كتو كورا كيسا ديمون دان داو نقفا سا غافن كورا كيسا ديمون ناولا قفا سا وانتي كورا كيسا ديمون دان داو غافن انجدون waqa wasaani fadhiisu jarille manjiran deemaniiru walda kani kaysa baaniiru intaane taana isu dandeesa jirta yaylan baayilana jira nafaani baasan akkamil lakee dukubtu argani beeku arganii ofisaaniti guyame ka dufani arganiiru otun taa isa namma taa kana otut saati deera gaafan taa akka saati deera gaafan taa nigo fo saati otum tun tukin jinjere to madig sanara kandar be mo gelgel gelgel hinni kutanan foolin sa namni nabran taa dande goga goga ida wan goga ture aja akajita aja dirkaman galgalal gala bishano ise ashaboran ikirafa ganamo ganka umataza bishano to nikiyonde me guya indafka indafka wande walda ganna ku milli ko hunda bishanna ta kun tan ku kan wandafku foli goda an zofti ba dande kijit guten yeron aketa ofra tarage indafki chofra tarage tikoshi kilesa fuda den chama ba de kilesa fuda chi setanin taragagge kai tayajil sana otobe gani garu ga fakkana nan jiran nan kolfen mu cawajin in taya jillu in boy roba ye boy na kadata na argi jili nyaran barage ge setti walda nagar ga ti jette ni gaten waqayyo kasiga tok waqayyo ko dukku bol faata sitin vinne yo waqayyo on kadatte male uguma dukku nul faata no fe walda n bakkana qabdi kan jedu ba ye wan baye natti daga mer ge ran ta e mana ho ge setti ala manako ti fi mucako ti jiron da wanto kon yada usona ni waqayon fidini usona ni doye waldan guyata kom mucako ti dabo mitu guyata ko wa galanna go shin le wata manan kon le fira baye kabdi bulan shi so jitto da wanto bi shi gargara mu dandese garu dalli ko abba male gudata yada atarra tayajila abalo ganni tayajilum be na abalo tayajila dur imbe na jada male mucaasa kana mal gargara kan jidun jiru argeera wan baaye isaasi muri ko kana geesa tu wan baaye argeera so kana waldan kristana sila tiyadde tayajilto ta shi tarka caalu tayajilto ta shi tinya da gari kanu kan qabdu tayajilto ta shi ra wan meesha walda geesa jirutti focus goti gara sanatti tiye fanna shi gara sana mare gara nama lubbu qabu kana mal tu barbaachi sa tayajila kana mal barwa si roosa kenne tayajila jira wan undu madi she tayajila jira gali biran qabu kan jidu sana iyada ana argeera ana mafakkenya jan kanna kafal dol dan ko dabbatan buri kuma furi la yaadi mu caago di fufanna chumarrai a da mu caara dala gana o gasa di mu jango amma mu caaga na borma borusa gala am buri kaf kafalen kam inversis amma ka boru mu jango malta wangile balale fatade malif abban ko to tayajila to bade akuma jolle balun ni chama gari fata gari fadi bara dan tur akazma nani so mana borum sa dum fata barachu dan da aja ya da na mala lam mu chan psychologically mi dama ta hiro to jin bara ta hiro jin gargar basu nan da su gafa sana wantin jolle ratti lalu chama nin ni lalu fannin ni lalu ya ta insani da tani dufan ugalalu psychologically mi dama de harolal te to pya ke setti har ka chalan duryo ta kantan jolle ta hil to da sabin zaman hiyumma wanjibani fi an iyo kana wantin yade so da duman yero huntuma tayajiltoni otumo wangele lallabani wa micha sani kabajadu wa micha sani dijumiti sana wa qawdu tikenne waldamiti ada ricci ka wa qayo tanamma walda da fujeta anjuru wa qawr rakkam fuude be kenu jetar zona dukubu kanan qorre ke se deke tayajilu birri san na genne ni fotuntane inna daranat tikenne kun nagafata en so da nagafata
تاري أتو دكوبا كنا نرى خايف فدا ساتا أودن دا هم بيكون نرى خاسون دا دم غروتين كروفيس تا أودن دا هو كام وانغنا ما ناقص يشوف تا أودن دا ده دهني يرون دوما تونا دكوبا كفاد ما ولد دا كيتا جاجل برو شين ناقف لان كان هون الرعوتن مجان كوانا تيم بولتون كاف هر راك دراسنا هم وجوم نا وجد بولتون دا ده نما بلوكيتي بعد ده ين كوركورو ركوتة مجان كوانا بولتون جد دا دكوبا كنا بعد إندا دا نمني نانكا جرو ما تونا نكيرو تون جدي سابينزا نركو وانتف دينغات لفتنا مارين كوفا وقام برانتا ساو موچا هو دي سودا دوف وانو دما دندين واقيو دارانا تيكن كانا بورونا غافا تكنجو يا دين تيا يلا جرا چوكون كانابي اما دندا مي تيا يلتون بي ايتوبيا كاي سجروني تاكو واقيو انكدا چو دلا مفامو بزنسي متا سان اما دندا واستنا تو كو كاو چو ولدان سي انا واستنا نا ماتا دي چون نولفات اني وان باي نارك كوبي كوكا نكيسة توغاتو كوكا نكيسة توان باي نركي نموتا باي يغافت دي وانين اندگن مسلمة توكو يادم منو وچي كابا اچت داس كيفان يرون داسي لات ايفن ناكي وطاليا وطاقرسين كوبارا من يالان تدي بياجران باز بريكو مساد دي ناكن مسلم هرقا ورر كريستانة دي كرون بريك بساد دي نركن ان بوليتيا دامانا خوفو لتو برسيزان قوسا كنجر امتو اساتو بريكو مقودن ناكن ani karaa kuma kudan shi gargaraade barciisa da dawar ka toji wanti wanti no je toji isawul ka wato ndani barciisa da inni kan sar ramma kana nagen oto waliyadu no zojiraade ukuba ko kana rana fa isun namu murasa namu murasa na fa isun da dawo tikka te bri kuma dibba wante kanin amma matti kanin fite mir marat bicca ta ay kanin fite yenga dogga sho jinte nye regnu dibba wante fite rani mir marat bicca an transporti di sikan nyaata di sanarra kan darbe ani nyaata le ka baduma yu nyaata sa ndafaru biryamma kana kan imbase namota dunfa namota an warranani wangele barsiise warranani duka motuma barsiise warranani chupa barsiise namota ujjetto da motuma ti kan gargaar waldaamiti namota dunfati waldaanamma kana chaala nabra dabatte den kan antala ya barise waldaara garo manami uwa nabra dabatte waldaan nabra nabban kanavi garo mafula duratu thayin toni kan yaadu qaban utu dandaami gurumani wanto koto umani namatte to ya da bisata kaste abdi kutanna nim barbaachisu mali fi wa kayer garran sige amasfala barbaachisu silata de namana nakaste rojna sofnu garu erga ya tichakasuni nafne indegetti woldan kristianal to koto erga meshe indegetti nachalem bektaati tokko namoota dhukkubsatan yeroo isaanii guutuu kennan akka kee tajaajilamiti galee fi waamichadha itti ammati qarshii kuma afur argattu osoo hin taane lubbuu badan sana barbaadu barsiisuutiin qaba ergama kanammoo waaqarraan fudhetti amanunni guddaan kun si keessa jiraachuusaadha namoota akka kee kana bira dhaabbachuu qabdi waldaanii warrumtammoo gooftaa yesuus kiristoosiin faysaa lubbuu isaanii godhatanii hin fudhanne araada garagaraa keessa jiranii dhukkubsatanii akkuma keemmoo amantootuma ta'anii yookaan kan namanni ta'anii jiran egaa hojjetoonni wangeelaa tikseen waldaa kiristiyaanaa ergamoonni raajoonni maqaa garagaraa qaban eenyuyyuu ergama sana raawwachuudha kan qabu giddugaleessa kan ta'uu qabu sanadha sun hojiirra jiramoo hin jiru inni qorannoo mataasaa barbaada qophii mataasaa dandeeyyuu waan ta'utii danda'uudha nama gaabbisiisa. sana yeroo yaadduu sitti dhaga'ama baay'ee ulfaata humnaa ol ulfaata egaa hundumtuu immoo gatii gatii isaa argachuuf jira waan ta'eefi isa waaqumaatiif dhiisne ati garuu waan haasofne kana irratti abdii kutachuun laafuun sirra hin jiru inni guddaan immoo ati manaan keessi hubachuun ishee haala kana keessatti waan gaarii an arge tokko sanadha seenaa yoobiin yaadachuu dandeessa kaasuu dandeessa na caalaa waan ta'eefi sun immoo si gammachiisuu qaba qophii kana booda immoo deebii gaarii tokkon argatta deema nabdadha yeroo akkasitti hojjinaasufnu miirri sun natti dhagaamaadha waan ta'eefi fayyitee waan hundumtuu fal argatee hiika godhatee namissi bira dhaabbatee birriin kumi dhibbi tokko akkuma teetti amma waan tokko miti nami tokkoyyuus deeggaruutii waan danda'uudha namni quuqama dhugaa qabu lubbuun nama kanaa oolee maatii isaa isa jiraachifatu waan yaade abjuu qabu adhugoonfatu wangeelatti afufsiisu kan jedhu namni tokko gochuu danda'a namni 15 waan guddaa gochuu danda'a waan ta'eef egaa fuula duratti maal yaadda kun hin taa'a namanii sitti haasa'eera akka kanatti ati immoo na caala nama natti adeetin abdadha maal yaadda gara fuula duraatti immoo
ani ega wan kesa gojiru hunda yondu badde hunda dubaddu gavan dubaddu ka majala afrata mulata ko etteda lak hunda dubatani dugda dungatani dawrot ani mulata baye ne kesa jira wan baye hujjechu ne yada pastori ne guddises wan baye ne barsise ne guddise waan baay'ees baradheera namoota gurguddoo irraa waaqayyoo na gargaare sanammoo namma yeroo hundumaa taa'ee hiriyoota koo wajjinillee kan hin haasa'u waan gurguddaa sadiin na keessa jira yeroo hundumaa kan hin yaadu akkamitti akkan bira ga'u waaqayyootu beeka waan gurguddaa sadiin na yaada yeroo hundumaa taa'ee yeroo hundumaa yoo waaqayyoo na gargaare fedhasaa ta'ee waaqayyoos keessaa na baasee lubbuu koo dheeressa yoo ta'e namni sa'aatii kana na laalaa jirus. Waaqayyoon akkanaa kadhatu kan hin hawwu mul'ata na keessa jiru sana galmaan ga'udha. Sadan sana keessaa tokko dargaggoota biyya keenya keessa jiran akkamitti akka isaan sammuu isaanii kana gara wangeela dhugaa kanatti fidu akkamitti akka danda'an dargaggoonni fi yeroo hundumaa kiristinnaan maalii dargaggummaan maalii kan jedhu sun yeroo hundumaa na keessa jira. Hamma har'aatitti dargaggoonni waldaa dhufu hin faarfatu hin tajaajilu hin galu. Garuu kuni gahaadhaa waaqayyoo isaa Salamoon lallaba boqonnaa 12 irratti bara dargaggummaa keetii uumaa kee yaaddadhu kan jedhu sun sababni isaa maaliin ilaata jechi kun kanuma bichaadhaa laata faarfachuun obichaadhaani kan waaqayyoon yaaddannu yookaammoo lallabuun obichaadhaani kadhatuun obichaadhaani waldumoo isnee galuudhaani kiboordistiidhuma taanee galuudhaani kan waaqayyoon gammachiifnu kan jedhu yeroo hundumaa na keessa jira. Dargaggummaan keenya kun muluula muluu kan dhuunfachuu qabu. Wangeela kiristaanummaan kun ammam dhalootaaf gale ammam dargaggootaaf gale kan jedhu yeroo hundumaa inni kun keessa koo jira. Gara fuula duraatti waaqayyoo na gargaara dhina mana dargaggummaan maalii kiristaanummaan maalii kan jedhu barumsa jalqabeera kennaan jiras gara fuula duraattis kana caala nan kenna dhina abdadha na gargaara waaqayyoo. Lammaffaa waldaan kiristaanaa. Geggeessummaa waldaa kiristaanaa kun ammam galma ga'e waldaan kiristaanaa amma miseensa dhabde moo geggeessaa dhabde waldaa kiristaanaa geggeessuun kun beekumsaan immoo afuuraani beekumsi maali afuurri maali irra kan caaluu qabu beekumsa keenya moo abbaa waldichaa irra caaluu qaba namni paasterii isaa ta'u geggeessaa waldaa raajii isaa ta'u maali isaa ta'u waldaa kana keessatti olaantummaan kan keenya moo kan waaqayyooti. Nuti hojjetaadha moo hojjechiisaadha ishii kana akka namni beeku yeroo hundumaa taa'ee nan yaada. Lammaffaan immoo Itoophiyaa inni sadaffaan Itoophiyaa keessatti wanti ulfaatan yeroo hundumaa waldaa kiristaanaa keessatti cubbuu hin fakkaatu cubbuu ta'e kan waldaa kiristaanaa ajjeesu jira cubbuu hin fakkaatu beertanyinnatii kana gosummaa biyyummaa afaan walii hidhuu kanan lallabuu bahe wangeelaa kan hin lallabu waan biraadha. Keessoo isaa soogoof soorgoonsaa waan biraa kan ta'e kana akkamitti waldaan kan of keessaa baastee waldaa taate kan jedhu mul'ata kana sadan yeroo hundumaa na yaada narra kan beekan jiru baay'een ganaa gara itti guddataan jira malee guddadhee hin finne bakka namma gahee jiru kanatti garuu waan kana sadan kunatti dhagaama yeroo hundumaa sanarra kan darbe immoo yeroo baay'ee waldaa keessatti wantoonni amaleeffannaa ta'e jira hoo jedhanii dama galuudha. Dooktora tokkotti akkana dhanoggaa leenjiinuu kennan azaabii 1,000 cuubdee waldaa keessatti walitti galuurra duuka buutuu nama 12 wajjin dadhabu wayyaadha. Amma namoonni nuti tajaajilaa jiru kunan yeroo hundumaa nan kaasa saban madarakiin irra dhaabbadhee tajaajiluttis waaqayyo baay'ina namaa barbaada moo qulqullina barbaada? Baay'inni namaa kun maallaqa fiduu danda'a garuu qulqullina fidaa wangeela galmaan gahaa ergamni waldaa kiristaanaa inni ijoon isaa maaliin? Waan ergamteef yaaddatti ilaati waldaan silaa kan nuti lallabuu qabnu ergamni keenya gara biyya lafaa hundumaa deemaa barsiisaa cuubaa waan ani isin abboome immoo akka raawwatan godhaa jedhe malee of keessan lallabaan jenna. Tajaajilaan kamiyyuu lallabni isaaf barsiisni isaa yesuusin kan giddu galeeffate otoo ta'e Itoophiyaan dhiiganii machoofti kan jedhu gaafii koodha yeroo hundumaa. Rakkinni biyya keenyarra jiru ijoonsaa nu'i jedheen furadha. Tajaajiltoota jedheen furadha. Sababiinsaa maaliif nuti wal lolaara malee biyya wal lolaara miti.
nutu arfii keenya walitti naannifate nutu afuura asii achii lolu kan qabnu wal lolaarra wal dhiibaarra walirratti kadhataarra waliif kadhataan jiru sabaaf kadhataan jiru biyyaaf kadhataan jiru walirratti kadhanna gosa tokko bakka buunee kadhanna sana bakka buunee kadhanna sun immoo deemee deemee kufaatii biyyattii fidaa laata kan jedhu sodaa koodha. Egaa waaqayyoo yoo na gargaare yoo fedha waaqayyoo ta'e gaafa dhukkuba kanarraa fayyu okaa matsaafaa qabadheen dhufa okaa barumsa bareedaa isaa qabadheen dhufa dheen amana. Waaqayyoon si gargaaraa si haa milkeessu jechuun barbaada. Ulfaadhu egaa guddaan si galateeffadhaa miira si keessa jiru waan dabarsite keessumaa ammoo dhukkubbi amma hamaa dandamattee dhaabbattee hongeela tajaajilaa jirtu. Sanarratti waliin dubbanneeti jirra. Karaa kanammoo tariifalli dhufuu danda'a jettee egaa ijasa walumaatiin kan ilaalle deebinu ta'a. Waaqayyoo si haa fayyisu. Anillee ati fayyitee deebinee bifa biraan immoo wal arginee mata duree biraa irratti akka haasofnu amanaa abdachaan si wajjin haasa'e waan ta'eef kunimmoo hin ta'a. Ulfaadhuu fayyaa ta'e. Egaan kabajamtoota daawwattoota TV Mo'a turtii keessummaa koo waliin taa'isna irraati. Waa hedduu dhageessaniitii jirtu akkasin bira dhaabbattan akkasin tumsitan ammoo shakkii tokkollee hin qabu dursaniiti kan nuti waan kana gootaniif isin galateeffannu. Torbee isaa wal fakkaataatti keessummaa biraa qabadhee kan hin dhiyaadhu ta'a. Gama ogummaa kaameeraatiin Dirree Haaraa Dabbabeen waliin turtii taa'iseeti jira. Qopheessaan qophichaa ammoo Anii Firiin Malkaamuutiin ture. Haga torbeetti nagaan. Thank you.